الرحمن الرحيم الحمد لله فارون كربيتي كيوسف هبي علي ساوندتي الحمد لله فارون كربيتي كيوسف هبي علي ساوندتي الحمد لله. Sagantaa keenya irraatiin kan waliin haasofnu dhimma ta'e irratti namoonni muraasa galanii seenaa bulloon garmaa mutolama mana sagaleen dhagahamu. Hello sagaleen dhagahamu jira charu ulfaadha galaamisti namoota kaaniif illee share godha har'a waa'ee bulloo award yookiin immoo badhaasa guddaa awardii baratamne baay'inaan actually jira garuu darbee namoota muraasan kan godhamu garuu most yeroo akkamiidha yeroo magammachuu qofa walii jidhiichifna moo yeroo kaan immoo wal bira jirra yeroo namni duu qofa wal gargaarra moo yeroo lubbuudhaan jirullee wal gargaarra walutumna sini galee har'a waan baay'ee somna baay'isee gaafa namni tokko dhukkubsatu qofa gaafa manni gaddu gaafa manni mataa cabsee gad deemu qofa gargaarra moo yeroo kaan wal gargaaruu walutubuu wal ijaaruu beekna dhimma kanarratti kaafne kan waliin haasofnu ta'a jechuudha. Kanaaf mee yaada bilchaata baay'ee namoonni kaanis galtanii waliin deemuu dandeessu. Dhimmi nuti irratti haasofnu jalqaba irratti waa'ee aartii ilaalchiseeti. Egaa aartiin calaqqee aadaa duudhaa biyya saba tokkooti. Keessumaati immoo artistoonni keenya baay'eedha. Artistoonni keenya keessumaa sagalee uummataa ta'uudhaani aadaa hawaasa keenyaa, aadaa saba keenyaa, duudhaa saba keenyaa akkasumas immoo wanta nuti qabnu addunyaatti nuuf mul'isan kana guddaa galateeffachuun barbaada. Sirba jaalladhee mitan jaalalli sirba waan hin qabu osoo hin taane hundumti keenya beekna waanuma nuti afaaniin dubbannu isuma nuti afaaniin teenyee oromiyaa koo jennee haasofnu isuma nuti amma teenyee hidhamtoonni hiikaman jennu kana sagaleessanii akkasumas immoo bifa sagaleetti tolchanidha kan isaan hawaasa keenya biraan gahan jechuudha. Kanaaf duraan dursaa artistoota keenya guddaa galateeffachuun barbaada galatoomaa isiniin jedha. Mee asirratti waan tokko haasofna. Artistoonni keenya galee hammamii argatu jettanii yaaddu beemmas. Tarii amma baay'een keenya waa'ee anis gama YouTube keessaa YouTubes waan dalaguu fi YouTube irraa galee argamu nan beeka. Artistoota keenya baay'ees immoo itti dhiyeenyaan nan beeka. Artistoonni keenya baay'een isaanii galii xiqqoo argatan fuudhanii maal godhu YouTube viidiyoo hojjetanii YouTube irra godhanii hawaasa isaanii bal'aa biraan ga'u jechuudha. Yommuu YouTube irra godhanittis immoo galii xiqqoo irraa ni argatu. Galiin argamu garuu galii YouTube irraa argamus immoo dilas baay'eedha. Ammam ta'a jettanii yaaddume baay'een keessanii. Dhugaa dubbachuudhaaf aarsaa guddaa kaffalaniiti walaloo barreessuun jira, kaameraa waraabbiin kaameraa jira, editingiin jira, daayireekteera waan kaffalan jira, gatii uffata kireessuun jira, waan baay'een jira jechuudha. Kana hundumaa keessa darbaniiti gaafa daqiiqaa sadii hanga 5 yookiin daqiiqaa 3 hanga 7 gaafa viidiyoon nu bira galu waa tokko nutti fakkaatu baay'ee. Waama salphaa nutti fakkaachuu danda'a. Garuu kun waan guddaadha. Daqiiqaa 5 sitti fakkaata yookiin daqiiqaa 7 viidiyoo waraabamu suni aarsaa akkamii keessa akka isaan dabarsanii agabuu bulanii nyaatatu nyaati nan beekan baay'ee. Fakkeenyaaf amma artistoota baay'ee fudhachuu dandeessu. Artistoonni keenya baay'een aarsaa hammamii akka isaan kaffalan beekna. Galii isaan argatan garuu hammamidha. Amma yeroo baay'ee YouTube irratti yommuu miliyoona 5 ilaalame miliyoona 6 ilaalame waanuma birrii miliyoona argatan sitti fakkaata. Garuu qarshii isaan argatan kun dhugaan sinitti himaanii yeroo baay'ee Vision Entertainmentis ta'ee dhaabbata garaagaraa irratti kan isaan dabarsanii qarshii isaan argatan hammamidha. An keessa siqee waan hin beekuuf jechuudha. Qarshii isaan argatanii production irraa illee nafu. Yoo margatan illee yoo miliyoona guddaa ilaalameef illee artistoonni muraasni kan milkaa'eef jira. Inni iyyuu harka afaan caalaan darbu jechuudha. Gatii xiqqoo kanuma kiisii keessaa illee hin baane jechuudha baay'een isaa. Namoonni hordofaa jirtan maxxansa kana share godhaa namoota baay'ee biraan nuuf ga'a namoonni gargaaruu danda'an akka isaan nu gargaaran barbaanna jechuudha. Maal siitan beekta waan tokkodha kan nuti baratame. Gaafa lubbuun jiru wal deeggaruu hin beeknu. Gaafa lubbuun jiru wal irratti ka'uu, wal loluu, wal cabsuu malee wal deeggaruu hin barre. Aadaa Oromoo nu biratti waan akkasii keessatti hin baratamne. Aadaa Oromoo kana nu barsiisa osoo hin taane kun barsiifata badaa fi barsiifata amaadha jechuudha. Mee baay'een keenya Hacaaluu fudhannee ilaaluu artista Hacaaluu gaafa lubbuudhaan jiru maal gooneef? Baay'een keenya irratti duulaa turre kan irratti duulaa turan baay'eedha. Isumanni artista Hacaaluu Hundeessaan kondominiyeemii
mana kiraa keessatti kan inni du'e lubbuun isaa darbe jechuudha. Mana kiraa keessatu jiru jechuudha. Utuma kondominiyeemii miti yeroo sana artista Haacaaluu Hundeessaadhaaf utuu viillaa guddaan yookiin magaalaa Finfinnee keessaa walakkaan kennamee fi gammachuu keenya malee gadda keenya miti jechuudha. Garuu yeroo sana gaafa lubbuun jiru gargaaraan turre. Sinni gala miti. Artista Haacaaluu Hundeessaa baay'een keenya gaafa lubbuun darbe erga lubbuun darbee booda kan namoonni baay'een yaadatanii gaafa sana qarshii miiliyoonaan dhangala'a. Inni kunis miiliyoona kenna, inni kun kuma kenna, inni kun kuma dhibba kenna jechuudha. Gaafa lubbuun jiru garuu wal gargaaruu haa barannu, walitti bu'aa haa barru. Namni tokko artistootas dabalatee namoonni kan hojii gaarii hawaasa kanaaf hojjetan, hojii hawaasummaas ta'uu danda'a, hojii dinagdees ta'uu danda'a, hojii kaanis ta'uu danda'a, aartiis ta'uu danda'a jechuudha. Kanneen bira dhaabbannee deeggaruu qabna jechuudha. Waan dandeessuun saba kee tajaajilli baay'ee ogummaa dandeessuun jechuudha. Dinagdeedhaanis, hawaasummaadhaanis, fayyaadhaan expert taanaan fayyaan tajaajila, dinagdeen taanaan dinagdeen saba kee tajaajilli jechuudha. Maal jechuu barbaadeni? Gaafa lubbuun jirru walutubuu wal gargaaruu hin beeknu bakka. Waama jala murree sararru dhagu. Waama jala murree sararru jechuudha. Gaafa lubbuun hin jirre namni tokko gaafa inni dhiphatu, gaafa inni duuf jedhu, gaafa inni lubbuun isaa darbuuf jedhu qofa iyyuun bu'aa tokko hin qabu. Artistoota Habashaa fakkeenya fudhaame dhugaan isin jedha baay'ee. Bakka biraan deemnaa, biyya Afrikaan deemnaa, Eurooppii deemnaa. Amma akka isaan wal deeggaran, amma akka isaan wal utuban, amma akka isaan wal bira dhaabbatan. Nuti garuu ittiin dhiichisuuf ragaduu malee eessa jiru jennee yaadannee beekna. Artistoonni keenya baay'een lafa isaan jiran beekna. Artistoonni durii baay'een isaanii eessa jiru. Kan biraan immoo artistoonni yeroo ammaa kanatti immoo artistoonni keenya baay'een gama hawaasaa goruudhaan sagalee hawaasaa ta'an baay'een isaanii jiru. Akka fakkeenyaatti irra waa'ee bulloon kaasne malee artistoota hedduu jira. Yoo sangee ta'uun hin malee artistoota baay'eedha kan nuti qabnu jechuudha. Ani sirba jaalladhee miti sirriitti maan jedha. Garuu nama sagalee koo naaf ta'u, nama naaf dubbatu, nama aartii koo, aadaa koo, afaan koo addunyaatti beeksisu deeggaruun qaba jedhee yaada sirriitti jechuudha. Ofuma afaaniin qofa si jaallanne jennee piroofaayilii godhannee takka hiinee takka wacnee dhiisuu miti jechuudha. Maal yaadnee waan tokko yaadne gaalaa waan tokko barannu utuu lubbuudhaan jirru wala deeggarru, utuu lubbuudhaan jirru wala gargaarru, utuu lubbuudhaan jirru wal cina haa dhaabbannu. An dhugaa rabbiin artistoonni keenya maaliif lafa deemu? Konkolaataa bitamuu fi qaban jedha. Dhugaan sin jedha. Mana gaarii keessa taa'uu qabu, argachuu qabu. Kanaan duraa Haacaaluutti kondominiyeemii argate jennee kondominiyeemii taraa namni kamiyyuu keessa jiraachuu danda'u amma biratti duulaa turre. Dhuguma sin jedha baay'ee. Namoota irratti duulaa turtan baay'een keessan of ilaalaa baay'een keessan. Walirratti duuluun qabnu, walaa ijaarru. Artistoonni keenya mana gaarii keessa artistiin Habashaa ko viillaa guddaa birrii kuma 50 kuma 60 kireeffatanii ta'uu barbaada yookiin immoo mana gaarii keessa viillaa gaarii keessa ta'u baay'een isaanii artistii Habashaa baay'ee isaanii fudhachuu dandeessu. Keenya garuu mana kiraa keessatti mana kiraa nam beeka lafa isaan itti galan artistoota keenya baay'ee isaan sin jaallattanii jireenya akkamii keessa akka isaan jiraatan warreen hojii biraa qaban jiru, hojii biraa qabaatan jiru. Garuu immoo aartii kana qofa aartii kanatti cichanii kan hafan baay'een isaanii namoonni baay'een isaanii jiru jechuudha. Isaan garuu jireenya akkamii jiraachaa jiru kan jedhu immoo itti dhiyeenyaa waan an beekuuf jechuudha. Ani yoo sanii wajjin iddoo tokko dhannee guddannee wajjin barannee yookiin immoo waliin been guyyaa tokko argi qaama ijaan dhugaan isin jedha guyyaa tokko ijaan argee sagantaa tokko irratti artistoonni baay'eenis jiru jechuudha. Dirqama koo waliin barachuun qabu, ganda koo ta'uun qabu, maal ta'uun qabu jechuudha. Garuu immoo ammaaf jalqabbiidha. Yoo isaan irratti jalqabaa jira artistii yoo isaan ta'uun qofa osoo hin taane kana booda artistoota keenya ofii keenya adeeggarru. Erga du'ee birriitti hin arginaa. Maal godha lubbuun isaa darbeedha namni tokko jechuudha. Artistoonni kaanis jechuudha. Artistoota baay'ee artistoonni Kiyyaa Badhaadhaan fa'aa jiru, Galaana Gaaromsaa fa'aa artistoota hedduu Andu'aalem Gosaa namoota hedduu jira jechuudha. Tiikaa Xafarii fa'aa jechuudha. Garuu immoo amma jalqaba waan tokko jenne egaa sirbi bulloo jedhamu yookiin immoo bulloon gara maamu tolaa maaf mana hidhaa oolaa kan jedhu sirba jedheen fudhugaa sagalee makeenya ta'ee yaada. Namoota muraasa wajjin walitti dhufnee maal goone maaliifi artistii kanaa fi deeggarsa osoo hin taane badhaasa deeggarsa miti badhaasa awwaardi bulloo awwaardi jedhamu maaliif hin qopheessinu kan jedhuuni warra Vision Entertainment wajjin isaasofne warra kaan waliin isaasofne nama gargaaruu qabna walutubuu qabna. Artistiin kuni artistii yoo san geetoon dhugaa isin jedha hin beektan. Artist Haacaaluu Hundeessaadhaaf walaloo bareedaa sirboota bareedaa kan kennaa ture. Artist Addalaa Gammachuu Dhabe Oromiyaa kan jedhe walaloo bareedaa kenneefi artistoota hedduu kan akka Andu'aalem Gosaaf illee Margituu Warqinaa Caalaa Bultumee artistoota baay'eedhaaf illee kennaa ture jechuudha. Nama cimaadha. Dhugaan isin jedha mucaan suni mataan isaa kitaaba tokko nama kana deeggaruu qabna utubuu qabna jennee jalqabaa fi isarraa jalqabneerra baay'ee.
konkolaataa bareedaatti illee yoo binni ilaalle rakkoo maalii qaba yoo Oromoon qabaate yeroo baay'ee rakkinni keenya waalla namni tokko yeroo qabaatu yoo qabeenyaa horatu hin jaallannu dhugaan isin jedha baay'ee adama fakkeenyaaf hammanii Oromoon Finfinnee keessas iddoo gaarii tu hoteela guddaa tokko ijaare keessa galeen nyaadhaa keessa galeen boqodha konkolaataa gaarii tokko tu qabaate tarii liiftii na fuudhuu danda'a warra kanis liiftii fuudhuu danda'a jechuudha. Walaa deeggaru walaa guddisnu walaa utumnu walaa ijaarru kan jedhu jechuudha. Ammallee namoota biraan nuuf gaa namoonni hordofaa jirtan maxxansa kana jechuudha. Kanaafi maal yaadne waan tokko yaadne artistii Yoosan Geetahuun waliinis dubbatameera. Yeroo darbe weellisaan tokko weellisaan Afrikaa tokko deeggartoonni isaa guyyaa birthday isaa yookiin immoo guyyaa dhaloota isaatti calluma jedhee deeggarsa jedhee gaafanna. Deeggartoonni isaa qarshii miliyoona 100 guyyaa tokkotti yookiin immoo yeroo muraasa gidduutti sassaabanii kennaniif jechuudha. Mee warri bulloo jaallattanii GoFundMe bannee jira. GoFundMe sanarratti kan isin dhibu galgala bannee amma $2,200 baragannee jira. Qarshii Itoophiyaatti gara qarshii 120 olii jechuudha. $2,200 halkan sa'aatii 7 keessa rafnee yeroo sanatti warra Ameerikaa jiran quunnamnee GoFundMe nabanamu jennee GoFundMe bannee qarshii amma kan argine jechuudha. Ganaadhaan mallee xiqqoodha qarshiin kun maal qabdi baay'ee. Garuu waan gaarii haa ijaarru. Ammaa fi jalqabbiidhaa fi artistii Yoosan Geetahuun irraa jalqabaa jira. Booda garuu inni itti fufna artistoota kaan illee itti fufa. Artistoota sagalee uummataa ta'an jechuudha. Kanaafi haa deeggarru GoFundMe banamee jira. GoFundMe sana timeline koo jala galaalaa. GoFundMe link isaa immoo akkuma ni live kana xumuree ba'ee nama maxxansaa. Namoonni biraan Lalisaa Idris Faalles maxxansaa jiru. Birraan Gammadiifas maxxansaa jiru. Namoonni hedduun irratti hirmaachaa jiru jechuudha. Kanaafi ana naakaffalame osoo hin taane waa tokko irraa argadhaaf osoo hin taane artistiin keenya namoonni jaamu mataa ta'an jaamu waasaa ta'an nama aadaa keef afaan kee siif dubbatu nama afaan keef aadaa keef siif dubbatu sagalee siif ta'u yoomillee gargaarsa miti ammallee taanaan ifama naa godha haa badhaafnu awwaardii guddaa laannuufi ofuma afaanii isin jaalladha maaloodha jechuun waan ta'u gatiin qabu baay'ee argineerra baay'ee. Dhugaan isin jedha. Hanga ammaatti nama 28 qofa kan donate godhe. Nama 28 qofa Oromoon kan qabu. Mee diasporoonni keenya warri biyya alaa jirtan GoFundMe sana sintu beeka tuttuqaati. Doolaaruma 50 dhibbas 20 30 haa ta'u 200 2,000 haa ta'u irra galchaa. Hanga ammaatti gara 2,800 galee irratti fakkaata. Kanaafi kana qofa osoo hin taane jajjabinni akkasii artistoota keenya hundumaaf haa baratamu. Artistoonni keenya sagalee uummataa ta'an leencoon faa jiru, keekiyyaan faa jiru kanneen hedduudha isaan jechuudha. Artisti Galaanaa Gaaromsaa artistoonni gaariin jiru jechuudha. Awwaardii akkasii deeggarsa sun tana awwaardii agoonuu fi ajajjabeessinuudha malee waan biraa miti jechaa jiru. Awwaardiin barbaachisaadha. Isaan jajjabeessaa, isaan amaleessaa. GoFundMe bannee jirra, GoFundMe maxxansinee jira. Galatooma namoonni baay'een GoFundMe nu gaafachaa jirtu. Timeline ko jala galat naaf argeetu kanuma jala GoFundMe linkii gadhiisnee jirra. GoFundMe maxxanseen jira. Galgala maxxansinee galgaluma sana $2,200 arganneerra gammaatti. Ammas immoo itti fufna waan guddaadha. Kanaafi ammaaf jalqabbiidha. Warri kaan immoo hubadhaa. Ani waan tokko na dhiba baay'ee. Namoonni complaining godhina bakka yommuu hojii tokko hojjechuudhaaf jennu complaining godhina. Artistiin hundumaa si'a takkaatti waliin ga'uu hin dandeenyu. Jalqabbiidhaaf jalqabnee jirra. Kaanis immoo itti fufna. Malee yommuu waan tokko gootu kunoo maaliif hin laanne kanoo maaliif hin laanne jalqaba awwaardiidhaan nama tokkoof laanne jennetti deemna namoonni jaallattaniif dinqisiifattan kenna. Isin jechuun barbaada bulloon yookiin immoo artistii Yoosan Geetahuun haa badhaafnu deeggartoota isaa tanis deeggaraa isaa waan ta'eef malee waan biraa miti fira isaa miti ganda isaa dhaladhee miti Oromoodha. Oromummaatu wal nu barsiise akkasumas immoo aartii keessatti wal barree aartiin immoo calaqqee hawaasa tokkooti waan ta'eef aartii keessatti wal barree waan ta'eef kana akkasuma yisiisu malee waan addaa wanti commenti linkii isin maxxansaati GoFundMe warra gaafattanii ammuman linkii sorry maxxansuu hin dandeenye timeline koo jala jira timeline koo jalaatti deemtanii argachuu dandeessu. Kanaaf mee namoonni immoo yaada keessan nuuf qooduu barbaadan galtanii yoo jiraattan galtanii join gochuudha yaada keessan nuuf qooduu dandeessu. Awwaardii bulloo awwaardii alaannuuf egaa baay'ee jaallatameera. YouTube irraa immoo margatu dhugaan isin jedhaa galii YouTube irraa argamu anis YouTuber waan ta'eef YouTube waan hojjetuuf galii YouTube irraa argamu ammas yaaddan miti. View tokkotti amma akka kafalu beekna baay'ee view miliyoona tokkotti amma akka kafalu beekamaadha. Baay'ee waggaa tokko ji'a jaatti fudhachuu danda'a. Gatii isaaniitti hojjetan deebisuudhaaf illee kaameraa argitaniitu kaameraa HD 4K dhaan waraabama.
directing qaba, stage qaba, maal qaba, iddoo garaa garaatti hojjetama waan ta'eef gatii isaa deebisuudhaaf illee yeroo dheeraa fudhata. Yeroo dheeraa booda sirba isaanii dhaggeeffatanii waggaa tokko ji'a waggaa lama booda kan isaan nama tokko waa argachuu jalqaban jechuudha. Maaliif gatii production sana cover godhanii jechuudha. Kanaaf hin badhaafna jenneerraa linkii isaa keenya jirraa hundumti keessanii linkiin isaa GoFundMe banamee jira. GoFundMe baname sana immoo kan argachuu dandeessan eessarraati timeline ku jala galaalala isa godha share godhaa maxxansaallee share godhaa isin jechuun barbaada. Galatooma namoonni baay'ee yaaduu laachuudhaaf seenaa jirtu. Sorry, nurakkisaara kanaaf maal jechuun barbaade adaraa keessan waa tokko malee aadaa akkasii jijjiiru namni kamiyyuu gaafa lubbuudhaan jiru wal deeggaru gaafa lubbuudhaan jiru wal irratti duultee gaafa dootu profaayilii godhachuun kee bu'aan qabu yookiin wal godhachuun bu'aan qabu jechuudha. Kanaaf namni kamiyyuu afaan kidhaan si tajaajila tanan gama fakkeenyaaf amma social media kanarratti namoonni nu tajaajilan hedduu jira baay'ee gama aartiidhaanis gama ICTdhaan yookiin immoo teekinooloojiidhaan namoota baay'ee fakkeenyaaf akka Abdiisaa Baanchaa fudhachuu dandeessu. Mucaa ICTdhaan tajaajilu gama fayyaatii kan nu gargaaran baay'een isaanii jiru. Gama diinagdeetiin gama hawaasummaatiin aartii kanaaf walaa deeggarru walaa utumnu isinillee hawaasa keenya waan tokko bu'aa tokko buusnee dabarru caallumanne Facebook irraati haala itti fayyadama miidiyaa hawaasummaallee haa beeknu warri hin beekne jechuun barbaada. Bulloo awaardiin jalqabee jira mee galgala meeqa galchina doolaara 10,000 galgala galee buluu qaba. Amma I think erganii galee booda namoonni baay'een galchaa jirtu ijoollee warra Ameerikaa reefuu irraa ka'aa jirtu nutti himaa jirtu. Namoonni baay'een nu gaafatanii maxxansinee jirra GoFundMe awaardii kana awaardii bulloo awaardii jennee moggaafnee jirra. Qarshiin isaa immoo gaafa ba'u namoonni achirraati Ameerikaa irraati namoonni fasiliit nu gochaa jiran jiru waan ta'eef yeroo sana awaardii sana immoo laayivii galee isinitti agarsiifna yeroo sana isiniin jechuu barbaadeenii agargaarru adeeggarru akkuma kana fixaniini profaayilii koo jala galaatii linkii isaa keenya jira linkii isaa galaatii donate godha. Marifii alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusufiin hubee aliisaa hundatti alhamdulillahi faaruun kan rabbiiti kan Yuusufiin hubee aliisaa hundatti alhamdulillahi